sololaquu yookaan walitti gudunfachuu mar'amanii kanneenis irratti mari'annaan isa kana irratti dhufaniitiin dhimma kanaaf kanneen irratti gorsaa fi beekumsa qaban akkasumas wal'aansaa isiniif kennu iddoo kana akka argaman Dr. Toleeraa speeshalistii wal'aansa bakka isinii yaalutti naas madhaani bakka nagaan dhuftan Dr. Bakka nagaan eeddan. Hayyee durumaanuu mee duraan dursineeti dhukkubbii garaa hatattamaa yaala hatattamaa barbaadan maal akka ta'e yookaan akkuuta abdominal pain isa jedhamu san addaan baafnee hiiknee ergasiin booda gara mataa duree mataa itti goona. Dhukkubbiin gosa hedduu jira. Dhukkubbii gosa hedduu kana keessa dhukkuboonni yaala hatattamaa barbaadan ni jiru. Akkuma beekamu namni mataa dhukkubuu danda'a, laphee dhukkubuu danda'a, garaan dhukkubuu danda'a, bakkoota hedduu dhukkubuu danda'a. Kana keessa addumaan arra kan irratti mari'annu waa'ee dhukkubbii garaa wajjin wal qabateeti. Dhibeen dhukkubbii garaa fidanii dhibeewwan hedduu jira. Dhibeewwan hedduu kana keessa dhibeen hatattamaan jira. Dhibeen yeroo kennuus ni jira. Dhibeen yeroo dheeraafis namarra turus ni jira jechuudha. Addumaan immoo dhibeen hatattamaa kuni maali? Dhibee hatattamaa jechuun hatattamaan yoo yaaliin hin kennamne ta'e gara sadarkaa itti aansuutti ce'uu kan danda'uu fi darbees xaxaawwan adda addaa fiduu kan danda'u achumaan immoo lubbuullee balleessuu kan danda'u yookiin akka namni du'u gochuu kan danda'u dhibee hatattamaati jennee kan yaamnu jechuudha. Tole mee dhukkuboota sanniin keessaa dhukkuboota lamaan irratti fookas goonaa har'a irratti xiyyeeffannaa jechuudha. Isaan keessaa immoo isa turfanjatu yookaan dhukkuba isa mar'umaan gara gadaanaa qaccara jirtuu fi akkasumas mar'umaan waliigala yogguu gudunfatee yookaan dhukkubbii agarsiisu akkamiin waan sana furraa kan jedhu irratti sanaan dura mee dhukkubbii kana akkamiin addaan baafna yookaan illaabireet gochuudhaaf dhukkuboota kanneen biroo garatti argamanii fi dhukkuboota hatattamaa jedhaman kanneen akkamiin addaan baafna? Gaaffii bareedaadha. Dhukkuboota kana addaan baasuun yaali argachuudhaafis baay'ee murteessaadha. Keessumaa hawaasni bal'aan dhukkubii kun mallattoo akkam akkamii qabaachuu danda'u beekuun baay'ee murteessaadha. Dhibeen yaala hatattamaa barbaadu kun yeroo siif hin kennu. Dhukkubbiin isaa baay'ee sitti hammaataa deema. Al tokkoon kan sirraa galu miti. Qoricha adda addaa fudhattus, marfiiwwan adda addaa fudhattus waan si dhisu miti jechuudha. Kanaaf dhukkubbiin hatattamaa kun dafeetuma si jalqabaa, ituma ittiin beekin si jalqabaa. Akkuma si jalqabeen immoo hammisaa saffisaan sitti hammaachaa deema jechuudha. Saffisaan sitti hammaachaa deema. Isatti dabalataan immoo haqqee fiduu danda'a, fedhii nyaataa keessi cufuu danda'a, garaa keessi booksaa dhufuu danda'a. Sagaraan akka hin baanes keessumaa gudunfa mormaa wajjin wal qabate sagaraan akka hin baane yookiin bobbaaba'uu akka hin dandeenyeef masmara sagaraa cufee si rakkisuu danda'a. Qilleensi illee akka hin baane gochuu danda'a. Kanaafiyyuu yeroo sanatti dhukkubbiin kun hammam hammaataa akka ta'e namni dhibee kana ofirratti argee kuni hin beeka jechuudha. Dhibeen akkanaa yoo jiraate hatattamaa yoo gara mana yaalaa hin deemne yoo hin yaalamin gara xaxaa adda addaatti deemuu danda'a waan ta'eef dhukkubbiin saffisaan nama jalqabee saffisaan immoo hammisaa hammaachaa deemu yoo jiraate dhukkubii akkasii kun dhibee hatattamaa dhukkubii garaa hatattamaati waan ta'eef addumaan keessuma acute appendicitis ka jennu yookiin tirfanjet ka jennu kuni waliigalatti yoo ilaalle epidemiologically saala lameenuu miidha. Dhiiras dhalaas miidhuu danda'a. Baay'inaan garuu reeshoo tokko qabxii 5 gara 1 irra caalaa dhiira kan inni affeekt godhu. Akkasumas umuriidhaan umurii hundayyuu miidhuu danda'a. Daa'imarraa kaasee haga jaarsaatti yookiin jaartiitti ga'eessota hundumaas miidhuu danda'a. Garuu baay'inaan umurii waggaa 10 fi 30 gidduu jiru kan inni baay'inaan miidhu. Addumaan haga waggaa 20 gidduu jiru baay'inaan kan inni miidhu umurii kanadha. Dhibeen tirfanjet jennu kuni bakka tokkotti foon garaarraas jedhee kan waaman jiru. Akkaataa waamsaa isaallee waaltaa waan ta'e afaan Oromootti waan jiru natti fakkaatu uummata waan dhaga'een jiru. Tarii maamiltoonni keenya daawwattoonni keenya nutti himuu danda'u akkaataatti waaman bakkoota adda addaatti waal ta'uu danda'a sun bareedaadha. Garuu dhibeen kun akkami mallattoo akkamii qabaata? Mallattoo akkamii qabaata kan jennuu fi san dura jireenya isaa keessatti namni tokko dhiirri tokko walumaa galatti namni dhiira ta'e tokko haga persentii 8 kan ta'u umurii isaa guutummaa dhibee
tirfanjeetii yookiin appendicitis jennu kana qabaachuu danda'a jechuudha. Shamarranis haga %7 kan taatu dhibee kanaaf saaxilamuu dandeessi jedhameeti addunyaa irratti kan beekamu yookiin qorannoon adda addaa kan agarsiisu jechuudha. Mallattoowwan isaan agarsiisan maali mallattoon nama dhibee kana qabu agarsiisu ciniinnaa garaarraa keessumaa naannoo handhuuraa ciniinnaa hamaa ta'e fi yeroo lamaaf hin laanne namarraa kan hin deemne ciniinnaa akkasii handhuuraatti jalqaba. San booda sa'aatii 6 haga 8 gidduutti ciniinnaan kun gara harka mirgaa gara gadii garaarratti jijjiirama jechuudha. Jalqabaan handhuurarra ture san booda gara harka mirgaatti jijjiirama. Sanatti dabalatee namni kun fedhii nyaataa isaatiin cufa. Nyaata nyaachuudhaaf fedhii inni qabu hin cufama. Itti dabalataanis ol jedha akka haqqisuudhaaf fedhii mallattoo haqqee wayiitti dhufa yookiin haqqisuu hin danda'u. Akkanumas immoo dhanna gubaa xiqqoo ta'e jiraachuun qabaachuu hin danda'u. Maaliif amma tirfanjetiin kun yookiin appendicitis kan jennu kun kan inni dhufu ka'umsa isaayyuu jalqabuma isaayyuu wanti appendicitis jennu kun giddugaleessaan seentimeetirii 6 hamma 9 kan taatu giddugaleessaan dheerina dhaganaa kan qabu marmaan furdaa jalqaba irratti qabamte kan jirtu keessi ishee qaawwa xiqqoo kan qabdu qaawwi xiqqoo suni nyaataan cufamuu dandeessi cirracha xixiqqoon cufamuu dandeessi parasaayitoota adda addaan cufamuu dandeessi daa'imota keessatti immoo limfinood kan jennu yookiin xannachi tokko tokkoon jira xannachi sun yoo saayiziin isaa guddachaa dhufu limfoid hyperplasia kan jennu san illee cufamuu danda'a. Qaawwi kun qaawwi appendixii kun san yeroo sun cufamu maal ta'a naannoo sana kan jiru dhiigni akka dudduban deemine ittisa akkasumas dhiignis gara appendix kanaatti akka hin dabarre godha jechuudha. San booda yabbachaa deema furdachaa deema mallattoo nuti inflammation jennu diimachaa yabbachaa dhukkubbii agarsiisaa deema jechuudha. Sanarraa kan ka'e waan ta'eef namni kun dhukkubbiin qabaata jechuudha. Dhukkubbii hamaa qabaata. Fedhii nyaataa san cufa haqqeen qabaata. Tukkusaatii xiqqoo ta'e yookiin dhanna gubaa xiqqoo ta'e ni qabaata jechuudha namni kun. Tole mee asiin durumaaniyyuu jechoota maqaa kanaaf appendicitis jennu kan tirfanjet jennu kanaaf jechoota adda addaatiin hiika adda addaa qabaachuu danda'a isin biratti akkuma doktor jedhee waaltessuudhaaf mee nu erguu dandeessanii. Eeganaa namni garaan ciniinna irraa jidduu handhuura irratti keessattuu yeroo muraasaan sa'aatii 6 yookaan hanga sa'aatii 8 booda yogguu gara birgaa gadirratti yoo deebi'e dhukkubbiin kun akkaataa ittiin addaan baasnus kan biras jiraachuu danda'a nutti immoo isa akkanaa yoo qabaattan hatattamaan gara mana wal'aansaa deemuu akka qabdan beektu. Kanaafuu waa'ee kanaaf kanneen irratti gaafii yoo qabaattan toora bilbila keenya 02 21 11 90 63 ergaa gabaabaa 83 31 yaadaaf gaafiidhaan qophii kana gabbisuu dandeessu jechuudha. Dr. Toleeraa Ispeeshaalistii wal'aansaa baqsanii yaaluuti. Mee Dr. Kambiraay kan jedhu asiin dura tirfanjetii kana jechuun akkuma maqaa isaatti maasan maqaa isaa hangam akka wanta sanaaf deemu hin beeku appendicitis akka waan mi'a yoo garaa keessatti faayidaan qabnutti uumamte. Kanaaf namoonni sarjarii godhaman hundi tirfanjetii keessaa ciraa baasan yookaan qaamattii san ciraa baasan lammatallee waan kuniif saaxilamoo waan ta'uuf jedhameetiin. Faayidaan qabdu wanti suni maaliif akkan jedhamuu danda'e maaf wanti akkanaa kun hojjetamaa ture yeroo sanatti? Faayidaa hin qaba. Duratti faayidaa hin qabu jedhamee yaadama. Garuu appendix kan jennu kuni afaan Amaariffaatti tirfanjet jedhamee akka tirfii yookiin dabalataan akkanumatti waan eda'amee ta'utti wayiitti ilaalama maleessa. Appendix jechuun appendix waan jennu tokko hiikuma Ingiliffaatiin dhuma kitaabotni yoo barreeffaman dhumarratti hiikuun jechoota adda addaa appendix jedhameeti kan itti dhumarratti eda'amu. Kunis akka eda'ama wayii marmaan furdaa ta'etti appendix taatee kateessu kuni duratti akka qaama hin fayyadne wayiitti ilaalama ture. Amma garuu faayidaa hedduu qaba. Faayidaa inni qabu keessaa tokkoffaan qaamni appendiksiin kuni operaasyoonii adda addaa hojjennu keessatti gahee guddaa taphata. Yeroo itti qaamni tokko muramee ba'u appendiksi kana fuunee itti fayyadamnu hin jira. Akkasumas immoo to'annoo dhukkubaa irratti illee to'annoo dhukkubaa adda addaa irratti illee gahee mataa isaa taphatu hin qabaata. Walumaa galatti garuu maanni yoo muramee ba'es miidhaa agas ta'e namarratti waan fidu hin qabu jechuudha maleessa faayidaa hin qabu jechuudha. Kanaaf faayidaa dhabuu fi dhiisuu osoo hin taane faayidaa isaa irratti qabaachuu ni qabaata. Dhukkuba ittisuudhaa fi akkasumas
structure anatomy mar'umanii irrattis murteessaadha. Maali wanti waan kanaaf saaxiloo ta'an yookaan warra appendicitis saaxilamoo ta'an keessattuu mee umuriidhaan 10 hanga 30 jidduutti keessattuu 20 irratti baay'ee baay'ataa kaawwan irratti jiraatu. Maali wantoonni saaxiloo ta'an wanti saayinsii irra gaa'ee jira? Amma maali akka sababa ka'umsaatti wanti ka'umsaa kana jedhamee himamu jiru garuu maali paatoofiiziyoolojii ka jennu akkaataatti dhibeen kun jalqabu namoonni amma yeroo baay'ee maal agarta yeroo namoonni itti dhibee kana miidhama wajjin wal bira qaban jira. Nyaadhee san shaaworii galee dhana dhiqadhee na jalqabee nyaadhee ispoortii hojjedhee na jalqabee yeroo jedhamu jira. Sun weel waan kan biraati isteedii kan biraa barbaachisuu danda'a garuu akkaataa amma qorannoon agarsiisu kan jiru maali ka'umsi isaa kana kan jedhu yoo hin jiru ta'ellee maalidha akkaataan paatoofiiziyoolojii jalqaba isaati akkamii akkuma durasitti dubbadhe daa'ima keessaa amma xannachoonni xixiqqoon tokko tokko hin jiraatu. Xannachoonni kun yeroo guddataa dhufanii qaawwa appendiksii kanaa dhiphisaa deemu. Dhiphisaa yeroo deeman maal ta'a dhiigi gara sanas darbuus appendiksii kanarraas deebuus rakkachaa dhufaa jechuudha. Yeroo rakkachaa dhufu maal ta'a yabbachaa furdachaa deema appendiksiin kun. Yeroo yabbachaa deemu maal ta'a bifa jijjiirrachaa deemachaa deema. Iskemiyaa ka jennu dhiigi bakka sanan ga'u dhiiga dhabaa dhufa du'aa dhufa jechuudha. Yeroo sanatti dhoowuu danda'a dhoo'ees malaa kuufachuu danda'a rakkoo adda addaatiin nama saaxiluu danda'a. Akkuma kana qaawwa kana cufuu kan danda'a kan biraallee hin jiru akkuma durasitti mul'ale nyaata nyaannu xiqqoon ishee karaa marrummaan qalaalaa furdaatti gaafa darbu xiqqoon ishee gara sanaatti yoo seenu qaawwa sana cufuu danda'a. Nyaati xiqqoo jechuudha. Food ka jennu jechuudha. Ka biraan parasaayitii adda addaa parasaayitiin xiqqoon tokko yoo gara qaawwa sanaa seenan yeroo baay'ee gara qaawwa sanaa seenan qaawwi kun beektee baay'ee xiqqishu baay'ee even 0.5 ml gadi kan ta'e qabachuu kan dandeessu baay'ee xiqqoo kan taate qaawwa akkasii kan qabu appendiksiin kun. Na qaawwa sana cufuu kan danda'u wanti xiqqoo illee cufuu danda'a jechuudha. Parasaayitii xiqqoo illee achi keessa seente qaawwa sana cufuu dandeessi. Cirrachi xiqqoo achi keessa yoo seene qaawwa sana cufuu danda'a jechuudha. Qaawwi sun cufamuun ka'umsa dhukkubbii kanaati. Waan fedheyyuu miidhamas haa ta'u ni wayiis hojii humnaa adda addaa hojjetanis haa ta'u qaawwi sun cufamuun ka'umsa dhukkubbii kanaati. Qaawwi sun cufamu dhiiga gara sanatti akka hin dabarre godha. Dhiiga gara sanarraas akka hin deemne godha. Sanboonni naannoo sana kan jirani qaamni appendiksiin kun gara dhukkubbiitti gara infekshiniitti jijjiiramaa dhufa jechuudha. Yeroo sana kan dhukkubni kun namarratti mul'achuu jalqabu. Naannoo fi sanyiidhaan wal qabataa wanti kun sanyii irraa namni waan akkanaa kan qabaate yookaan naannoo isa irratti wanti akkanaa kun yoo baay'ate kan jedhamu jira. Waan dhibeen tirfan jedhu yookiin appendicitis jennu kun naannoo wajjin waa wal qabatu hin qabu. Sanyiidhaanis waan daddarbu miti. Addunyaa guutummaa irratti dhibee koomonii ta'e dhaabbata baay'inaan jirudha. Even qorannoon kan agarsiisu waliigalatti dhukkubbii garaa operaasyoonii yookiin baqaqsan yaaluu barbaachisan keessaa inni jalqabaa inni baay'inaan jiru addunyaa kanarra dhibee appendicitis kanadha. Isa jalqabaa jechuudha. Guyyaa meeqa namni tokko yoo guyyaa meeqam keessattuu emerjensiidha inni irraa wanta dhukkuba hatattamaa waan ta'eef lubbuu namaa baraaruudhaaf yeroo muraasa keessatti deemuun barbaachisaadha. Kanaafuu yeroo meeqa keessatti dhukkubbiin kun kan jedhu qara asiin dura jetteetta sa'aatii 6 hanga sa'a 8 jetteetta. Wal dhukkubsataan tokko immoo waa akkana kana ofirratti arge yeroo hammam keessatti bakka sana gahuu qaba yeroo san gahuudhaaf maaltu hojjetamuu qaba? Gaaffii bareedaadha. Dhibeen kun hatattamaan nama jalqaba. Mallattoo ciniinnaa naannoo handhuuraa itti fufees fedhii nyaataa cufee ciniinnaa booda immoo haqqee yoo dhufe baay'ee shakkisa jechuudha. Namni kun tirfanjeetii kana yookiin appendicitis kana qabaachuu danda'a jedhameeti shakkii guddaa qaba. Kanaafiyyuu hatattamaan akkuma jalqabeen yoo gara mana yaalaa deeme outcome nama kanaatiif nama yaalamu kanaaf yookiin xumura bareedaa qabaachuudhaaf operaasyooniis hojjetamee ta'u yaaliin kan biraan barbaachisu godhameefis haa ta'u kennamee fi haala gaarii ta'een bahuudhaaf hatattamaan gara mana yaalaa yoo deeme bareedaadha. Garuu maalinni appendicitis kun nama jalqabee sa'aatii 24 gidduutti haga persentii 20 namoonni ta'anii komplikeet yookiin xaxaa uumachuu danda'u. Haga sa'aatii 20tti. Haga sa'aatii 24tti guyyaa jalqabaatti jechuudha. Baay'inaan xaxaa kan uummatan garuu warra sa'aatii 24 booda dhufanidha. Xaxaawwan adda addaan qaba. Xaxaa isaa keessaa tokko maali? Appendiciin kun gaangiriinas kan jennu uummate hin du'a jechuudha. Maaliif dhiigi gara sana ga'aan jiru jiraachuu hin danda'u jechuudha. Cufamee jira waan ta'eef qaawwiin masmarra jiru
dhiiga gara sana gahaa jiru waan ta'eef hin du'aa jechuudha. Yookiin san bira taree maal fiduu danda'a? Dho'uu danda'a. Kara du'e sanaan dho'uu danda'a. Yeroo dho'uu maal qabaata? Naannoo dho'e sanaan malaan akka kuuffatu godhaa. Malaan naannoo sana kuuffatis immoo turtii keessa yoo guyyaa 2-3 turaa dhufanii gara mar'ummaan kan biraatti gara qaama garaa keessaa kan biraatti gara gadii gara olii hin faffacaa jechuudha. Summaan inni perotonaayitis kan jennu maaliif isteejiin kun sadarkaan kun maal inni hammeenya dhukkuba kanaa agarsiisa. Xaxaan kun haguma isaan turan xaxaa uummachaa deemaa jechuudha. Kanaafiyyuu outcome bareedaa kan qabaatan yeroo baay'ee guyyaa jalqabaa irra kan dhufan sa'aatii 4 kan dhufanii outcome bareedaa qabu. Addumaan immoo qessuma ciniinnaa garaatii fi fedhii nyaataa cufuun yoo jiraate namni kun appendicitis kana qabaachuu ni mala jechuudha. Mee namoota keessattuu sa'aatii muraasa yeroo jedhame kanatti gorsa dhagahaniitiin dhufan fi namoonni osoo waan kana dhageenyin jechuun dhagahaniitum gosa kana fudhachuu dhabuudhaan turanii dhufan guyyaa 2 guyyaa 3 keessattuu absesii uumee yookaan dhukkuba xaxaa biraa uumee erga dhufanii mallattoo isaan addaan baasnu maalidha? Hawaasni beekuu kan qabu wanta akkanaa kana sirriitti hubachuu kan qabu waan ta'eef sababiin jalqaba eeguu dhufte wal'aansiif kennamus akkasumas bu'aan argattus baay'ee garaagarummaa waan qaba ta'eef namoonni sodaa sana sirriitti hubachuudhaaf nu sodaachisuudhaaf osoo hin taane hubatanii gara bakka tajaajila itti argatanii dafanii akka dhufaniif kanaaf mallattoo adda ittiin baafnu jira. Mallattoon maal inni akkuma jalqaba dubbachuu yaalle hawaasi amma mallattoon hojjetaan fayyaa yookiin akka dooktara tokkootti kan ittiin addaan baafnu dhibbaa dhibba hubachuu dadhabuu garuu ofii isaan irratti waan isaan argan mallattooleen tokko ciniinnaa garaa handhuurraa jalqabee san booda sa'aatii 6 gidduutti immoo gara harka mirgaa gara gadiitti jijjiiramu yoo jiraate sanatti dabalataan immoo fedhii nyaataa cufamaa yoo dhufe darbees haga percent 75 kan ta'an namoonni haqqee hin qabaatu balaqqama yookiin haqqee ka jennu yoo qabaatan anna gubaa xiqqoo ta'e yookiin hoo'ina qaamaa xiqqoo ta'e qabaachaa hin dhufu yoo mallattooleen akkanaa jiraatanii namni kun appendicitis kana yookiin tirfanjeetii kana qabaachuu ni mala jechuudha. Xaxaa uummachaa yoo dhufes mallattoo addaa hin qabaatu kanarra xaxaa keessumaa xaxaan gosa hedduu jira jedheera. Xaxaa itti dabalataan garuu kan isaan beekuu qabanii al tokkos namoonni appendicitis kana qaban maal inni gaafa deemanii garaa isaanii akkasitti cabsaniiti gara fuulduraatti cabsaniiti deemu sun maani dhukkubbiin kun yeroo infekshinii kan uummate appendiksiin kun yeroo qaama garaatti keessatti jirutti bu'u dhukkubbii waan uummatuuf akka walitti hin bubuune gochuudhaaf akka dhukkubbiin sun baay'ee hin dhagamne gochuudhaaf woquu isaanii gara fuulduraatti cabsaniiti tirataati kan deeman jechuudha. Tirataati kan deemanii xaxaa hamaa yoo uummataa dhufe malaa ukuffatee garaa keessatti bakka adda addaatti malaa ukuffatee yoo dhufe sochii dadhabuu danda'u jechuudha. Inni kun maalidha? Generalized peritonitis kan jennu socho'uu miila fuudhuu dadhabuu danda'u yeroo sanatti sadarkaa hammaataa irra gahaa dhufeera jechuudha. Kanaaf walumaa galatti mallattoowwan cimaan kun otoo isaanitti hin dhufin irri jalqabama itti dhukkubbiin kun jalqabu hayattamaan gara mana yaalaa dhaqanii wanti kun dhibeen kun isa ta'uu danda'a moo ta'uu hin danda'u jedhanii adda baasuu qabu jechuudha. Umriin gaafata keenya gabaabaa 831 yaada asiin nu dhiyeessee jiraata. Gaaffiin isaa asiin dura yeroo adda addaa dhukkubbii natti dhagahama. Dhukkubbii kana darbee natti dhagahama. Booda dhumarratti garuu dhukkubbii garmalee natti dhukkubsu wayii garaa madhuura irratti natti dhagahame. Ergasiin booda gara mirgatti faca'e. Booda dhukkubichi kun tirfanjeetii yookaan appendicitis naan jedhanii gara wal'aansa seenee wal'aansaaf deeme. Inumaayyuu karaa osoo deemuuf ta'u fiildii osoo deemuuf ta'u akka carraa dhukkubbii kun jalqabame hospitaala seenee hospitaalatti sarjarii godhamee yeroo baay'ee foon nyaadhaa foon dheedhii nyaadhaa foon dheedhiidhaa wanti kun wal qabataa jedheen shakkee wanti kun akkam osoo gaafii naa gaafattanii foon dheedhiidhaa wal qabataa wanti kun kan jedhanii gaafatan jira gaafatan keenya already amma inni fayyeera. Foon dheedhiitti tun deemin dura maal inni mallattoo isaa keessaa kan inni himate yeroo baay'ee dhukkubbiinatti dhaga'amu ture. Wanti kun long standing kan ta'e wal agarsiisa jechuudha. Turtii kan qabu wayiiti. Hatattamaan waan jalqabe miti. Maaltu jira termiin yookiin jechi chronic appendicitis jedhamu hin jiru. Chronic jechuun waan ture wayiiti jechuudha. Ture wayii. Namoonni chronic appendicitis yookiin tirfanjeetii turaa qabaatan mallattoo akkamii qabaatu darbee ciniinnaa gara
harka mirgaa gara garii kanatti isaanitti dhaga'ama. Maal godhu dhaqanii antipeenii yookiin dhukkubbiidhaaf qoricha kennamu hin fudhatu yeroodhaaf irraa wayyeessaa ammas itti deebi'a yeroodhaaf iyyaa wayyeessaa ammas itti deebi'a. Warri kun kiroonik appendisaayitis kan jedhaman dhibee akkasiin qabaatu. Dhumarratti gaafa qanni altiraasaawundii yookiin garaa isaanii ilaalamanii appendisaayitis qabanii isaanitti himama. Garuu namoonni dhukkubbii akkanaa qaban kun yeroo baay'ee baay'inaan dhukkubbii turaa ta'e kan qabaatan yeroo baay'ee appendisaayitis caalaarrayyuu kabira dhibee adda addaa kabira qabaachuu danda'u. Ispeeshaalii umurii jaarsaa keessa warra jiran umurii kan deeman waggaa 50 isaa ol kan ta'an yeroo baay'ee dhukkubbii garaa irra turu yoo qabaatan garuu harka mirgaa kanatti illee haa ta'u itti dabalatanis immoo sagaraan yookiin bobbaaboo irratti rakkoo yoo jiraate yoo isaan miidhachisa ta'e yeroo mana fincaanii deeman isaan miidhachisa yoo ta'e sagaraa ba'uu irratti rakkisa yoo ta'e dhiigi faa wal makeen ba'a yoo ta'e dhibeen dhiita adda addaan jiraachuu ni mala marrummaa irratti kan biqilan jechuudha. Isaan sun mallattoo akkamii qabu dhukkubbii garaa irra turaa wayiin qabaatu yeroo baay'ee akkasii. Garuu kiroonik appendisaayitis kan jennu kuni dhukkubbii irra turaa darbee irraa dhiisaa itti deebi'aa dhufu hin qabaatu. Altiraasaawundiin dhumarratti isaan kana konfirmi godhaa fi erga konfirmi godhee boodamoo operaasiyoon hojjetu operaasiyoon hojjetameef booda baqaqsanii yaaluun erga hojjetameef booda dhibee sanarraa hin fayyu. Dhibee sanarraa erga fayyanii booda rakkoon namni kun qabaachaa ture kiroonik appendisaayitis sana ta'uun beekamaa jechuudha. Tarii erga operaasiyoon hojjetamee booda yoo dhibee isaa irraa hin fayyine ta'e itti fufee ammas dhukkubbiin akkasaa yoo jira ta'e namni kun dhibee kan biraa qabaachuu ni mala. Sanaaf illee yaalii yookiin qorannoo gaggeeffachuu ni mala jechuudha. Foon dheedhii hojii wal qabatee qorannoon kan agarsiisu hin jiru. Foon dheedhiin nyaati kanaaf nama saaxila gosa nyaataa irratti hundaa'e gosa nyaataa akkasii kanaaf nama saaxila waan jedhu hin jiru. Nyaata wajjin wal qabatee epidemiolojikaalis wanti adda ba'e akka riskiitis yookiin akka ka'umsaattis wanti adda ba'ee qorannoon kaa'ee hin jiru. Haga ammaatti gara fuulduraatti yoo jiraate immoo walitti maxxantuu paaraasaayiitiidhaan wal qabateetti namoonni foon nyaatan kun jiraachuu danda'a kan jedhu rasha. Yaa sun ni jiraachuu ni mala. Foon dheedhii gaaffii bareedaadha iyyuu. Foon dheedhii nyaachuu keessaa paaraasaayitiin jiraachuu ni mala akkuma jedhu. Paaraasaayitiin immoo qaama keessa yoo baay'ata dhufu paaraasaayitiin tokko baay'ina keessaa carraachi seenuu hin qabaatti. Baay'inni paaraasaayitii yoo jiru carraachi keessa yoo seenuu qabaattu carraa itti qaawwa sana cufuu hin qabaatti jechuudha. Tarii kara sana yoo sanaaf saaxilarraan kan hafe foon addumatti foon nyaachuun qofti sanaaf nama saaxilu. Gaaffiin biraa yeroo baay'ee na gaafatanii namoonni appendisaayitii yookaan tirfanjatii kana dhukkubsatanii dhukkubbii kana qabaatan dhaqan baqaqsuudha. Kanaaf dheekfaa dheessuu kan namni jedhu. Wal'aansi isaa guutumaan guutuutti baqaqsuu qofaa? Appendisaayitiin maal seeti qorannoon jira. Meeta analysiin guddaan kan hojjetamee hin jira dhibee kanarratti nama appendisaayitis qabu kana dawaa qofaadhaan yaallu moo baqaqsuu kan jedhu qorannoon jira. Qorannoon sun maal agarsiise qorannoo waggaa 10 fudhatee hojjetameedha biyya alaatti meeta analyisii isteedii adda addaa ilaalamee jechuudha. Namooti garee ta'e qoricharra godhanii gareen ta'e immoo baqaqsaarra godhamee hordofaman. San booda warri garee qoricha qofaan yaalamanii erga yaalamanii ba'anii booda persentii 25 kan ta'anii irra deebiidhaan baqaqsa isaan barbaachise. Addumaan immoo baqaqsa qofa barbaachisa hin taane xaxaa uummataniiti kan isaan deebi'an. Warroonni hafanis immoo waggoota muraasa keessatti gara baqaqsaatti kan deeman hin jiru. Kanaaf walumaa galatti maanni there is no place dawaa qofaadhaan yaaluudhaaf hin eeyyamamu jechuudha. The only maalidha baqaqsanii yaaluun baasuun operaasiyooniidhaan jechuudha kan eeyyamamu isadha. Garuu akka biyyoota alaatti waa isaan kan maanni nam tokko maal qaba sodaa operaasiyoonii qaba. Foobiyaa high degree of phobia. Foobiyaa jechuun sodaachuu akka malee sarjarii jechuudha. Namoonni akkasii yoo jiraatanii riiskii jiru fudhatanii xaxaa dhufuu danda'u fudhatanii yoo itti walii galanii dawaatti wal'aanaman jira. Garuu maani xaxaan jiraachuu hin malu jechuudha isaatti. Xaxaan jiraataan there is no way dawaa qofaadhaan yaaluun hin danda'amu. You have to go ahead operaasiyoon hojjetamuu qaba jechuudha. Walumaa galatti hawaasi kan beeku qabu appendisaayitis yookiin tirfanjetii yoo jiraate operaasiyooniin baqaqsanii baasuun operaasiyoonii qofaadhaan hin danda'amu.
Outputiin isaas yookaan bu'aan argamu operaasyoonii yaalameetiin bu'aan inni argamu yeroo baay'ee nuttis ka tolu appinisaatiidhaan dhukkubsate namoonni xaxaa biraa fidatan wal'aansaan erga wal'aanamiin booda xaxaa fidan muraasa hin jiraatu iyyuu biratti mul'atu wanta akkanaa kun. Kanaaf sodaan baay'ee isin barbaachisu yeroo guyyaa meeqa keessatti mee kan numaa fayyee manatti galu muuxannoo jirurra. Akkam beeksete dhufanii xaxaa malee yoo dhufan amma xaxaawwan sila haasawaa jira jechuudha. Jalqabumaan etoo odoo xaxaan uummatin yoo dhufanii sa'aatii 24 gidduutti yoo dhufanii yookiin gaangiriins kan jennu yookiin du'ee yoo dhufnee dho'ee yoo dhufnee malaa kuffatee yoo dhufne sa'aatii 24 gidduutti yaalamanii gara mana isaaniitti galu. Sanii operaasyooniin isaa hojjetamu daqiiqaa muraasa gidduutti kadhu. Baay'atee dawaa adoochaa kennamu wajjin wal qabatee haga operaasyoon isaa yoo baay'ate walumatti daqiiqaa 50 amma sa'aatii tokko katuruudha jechuudha yeroo baay'ee. Garuu xaxaa uummata yoo dhufe operaasyooniin isaa sanarra katursuudha. Turtiin hospitaala keessatti turullee yoo xiqqaate guyyaa 3 haga guyyaa 7 tursuu danda'a xaxaa sarratti hundaa'e jechuudha. Garuu outcome isaa baay'ee bareedaadha. Yoo dhufan yaalamanii outcome isaa bareedaadha. Yoo yaalamin garuu xaxaan hammaachaa deema haga lubbuu dabarsuutti gahuu danda'a jechuudha. Kanaaf sodaachuu hin barbaachisu. Yaalii gahaa ta'e argachuun baay'ee murteessaadha. Egaa hordoftoota keenya yaala hatattamaa baqsanii yaaluudhaaf barbaachisan hatattamaan wal'aansa kennuu yoo baanne immoo lubbuu dhabuu hin danda'amu irratti mari'ataara. Isaanis mar'imaan akkasuma walitti suufamuu yookaan walitti gudunfamuu yookaan sollachuu yookaan akkasumas dhukkubbii addaatiin mar'imaan yoo gudunfame yookaan yoo walitti solloqe yookaan akkasumas appendisaayitiin yookaan turfanjatiin yoo dhukkubbii addaa agarsiise dhukkubbiin garaa suni yoo jiraate hatattamaan wal'aansa fudhachuun ni barbaachisaa kan jedhurraa toora bilbila keenyaa 02-21-11-90-63 ergaa gabaa 83-31 yaadaaf gaafiidhaan qophii kana gabbisuu dandeessu jechuudha. Mee tole Dooktor amma gara inumaa dhukkuba isaa wajjin yeroo baay'ee deemu obstruction yookaan intestinal obstruction bowel obstruction kan jedhaman solloquu mar'imaanii yookaan walitti gudunfamuu mar'imaanii yookaan akkasumas mar'imaan wantoota adda addaatiin bobbaan gadi bu'uu dhabuu yookaan bobbaan ba'uu dhabuu yookaan bobbaa biti dhuufuun bu'uu dhabuun ni jiraata yookaan hafuura baasuun dhabuun ni jiraata. Kuni maalirraa dhufaa mallattoo isaarraa osoo kaafnee irratti dubbanne. Gudunfa mar'imaanii yookaan intestinal obstruction kan jennu jalqaba mar'ummaan qallaaf mar'ummaan furdaa jira. Mar'ummaan qallaan gara garaacharraa fuudhee nyaata garaachi bulleesse fuudhee ofii isaatiin wantoota adda addaa itti dabaluu barbaachisu dabalee kan bulleessee kan qaama keessatti fudhatee gara mar'ummaan furdaatti dabarsaa jechuudha. Mar'ummaan furdaan immoo gara sagaraatti jijjiiree kanaaf gara bobbaatiin alatti akka ba'u gochiisa jechuudha. Mar'ummaan qallaas mar'ummaan furdaanis cufamuu danda'a gudunfamuu danda'a. Gudunfa mar'ummaanii kana kan fidan dhibeewwan hedduu jira. Ka'umsa hedduu jira jechuudha. Ka'umsoonni kun maal inni tokkoffaan qaawwa mar'ummaanii kana keessaan kan cufan ta'uu danda'a. Lammaffaan immoo mar'ummaanuma kanarraan dhibee kaan ta'uu danda'a. Sadaffaan mar'ummaan alaan wantoonni mar'ummaan irratti dhiibbaa geggeessanii mar'ummaan akka cufamu godhan jiraachuu ni malu jechuudha. Dhibee mar'ummaan keessaan cufan keessaa foreign body tokko qaama alaa waan seene tokko yeroo baay'ee wanti kun maal namoota psychotic ta'an yookiin psychiatric problem namoonni qabaatanii dhibee sammuu namoonni qabaatanii wantoota tokko afaaniin fudhachuu danda'u wantoota nyaatamuu malee wanta mar'ummaan bulleessuu hin dandeenye fudhachuu danda'u. Wanti kun immoo turtii keessa maal ta'a guddataa dhufa mar'ummaan cufuu danda'a jechuudha. Akkasumas cirrachi hadhooftuu keessaa gara mar'ummaanitti uree darbee mar'ummaan keessatti guddachaa dhufe mar'ummaan cufuu ni mala jechuudha. Mar'ummaan irraas kan kaan dhibeewwan akka dhiita mar'ummaa irraa kaanserii adda addaa ta'uu ni mala. Akkasumas immoo IBD kan jennu infilaameeshinii adda addaa kan fidan dhibee TB ta'uu danda'a. Crohn's disease kan jennu adda addaa ni jira. Dhibeewwan adda addaa mar'ummaanuma kana akka inni dhiphatu gochuu danda'an dhibeewwan tokko jiru. Isaanis mar'ummaan kana cufuu danda'u. Kabiraan mar'ummaan ofuma isaarra naanna'uu danda'a. Volvulus kan jennu jechuudha. Mar'ummaan ofuma isaarra akka naannoo godhee mazmarri kun yookiin qaawwi kun akka cufamu gochuu danda'a. Akkasumas immoo mar'ummaan qaawwa kabiraa keessa galee deebi'ee ba'uu rakkatuu ni mala. Qaawwa wayii jiraachuu ni mala. Qaawwi noormaaliin taane jechuudha. Garaa mar'ummaan keessas ta'uu danda'a.
marrummaan alattis gara gogaa jalattis kan gadi ba'u ta'uu danda'a qaawwan tokko tokko dhiibbaa adda addaa tokko tokkoon qaawwa sana keessa seenaa qaawwa sana keessa seenee booda ba'uu ni rakkataa jechuudha tokko tokko herniyaa akka jennu jechuudha. Inni kunis ka'umsa marrummaan akka gudunfamuuf ta'u keessaa tokkodha. Addumaan immoo marrummaan qal'aa irratti rakkoo marrummaan qal'aa cufamuu ka fidu keessumaa adhesion kan jennu post-operative adhesion kan jennu maal inni nam tokko operaasyoonii godhatee yookiin baaqsanii yaaluu godhatee yeroo operaasyoonii sana booda jiru irratti marrummaan walwalii isaa qabachuu ni danda'a operaasyoonii booda. Walwalii isaa qabataa deema booda maal gaa dhiibbaa godhatee geessaa dhufa jechuudha. Akka masmarri yookiin sararri marrummaanii kun qaawwa marrummaanii kun cufamuuf ka'umsa ta'a jechuudha. Inni kun keessumaa marrummaan qal'aa irratti harka caalaa aga percent 75 ka'umsa cufamuu marrummaaniitiif kan ta'u post op adhesion kan jennu kana ta'a jechuudha. Yeroo baay'ee operaasyoonii naannoo gadameessaa jiranii kan akka xannachaa adda addaa baasuu ta'uu danda'a. Ovaariin maramee san muramee baasuu danda'a. Appendektoomii yookiin appendisaayisii erga ba'ee booda ta'uu danda'a. Sun post op adhesion kan jennu ka'umsa yeroo baay'ee marrummaan qal'aan akka cufamuuf ta'u keessaa jalqabaati. Mallattooleen jiran maal inni mallattoon gurguddaa afurtu jira. Cufamuu marrummaaniitiif mallattoo kan jennu. Mallattoon tokkoffaan dhukkubbii garaati. Dhukkubbii garaati. Kan lammataa haqee. Haqeen kuni keessumaa maa inni haqee yoo marrummaan qal'aan cufamu haqee hadhooftu wal make. Haqee hadhooftu qabu haqqisu marrummaan furdaa yoo cufame garuu haqqeen yeroo baay'ee dhumarratti kan dhufu inni gara booda erga mallattoon kan biraan dhufanii booda yeroo baay'ee marrummaan furdaa yoo ta'e fekulent kan jennu yookiin sagaraa bobbaa wajjii wal makee kan foolii ajaa'u qabu haqqisuu danda'u. Sadaffaan sagaraa yookiin bobbaa baa'uu dadhabuu yookiin qilleensi illee haa ta'u dhufu kan jennu jechuudha. Sun baa'uu dadhabuun mallattoo sadaffaadha. Arfaffaan fedhii nyaataa cufuun jiraata. Kan dhumaan arfaffaan guddaan maal inni bokoka garaati. Bokoka garaa keessumaa marrummaan furdaan bokoka garaa akkaan fidaa jechuudha. Bokoka garaa sagaraan booda dadhabuu ciniinnaa garaatii fi haqee inni kun mallattoowwan gurguddaa arfan cufa marrummaanii yookiin gudunfaa marrummaanii qabaatanidha. Keessattuu uummanni keenya baay'een uummata yeroo isaa nyaataa yeroo isaa eeggatee nyaadne kan jedhamu tokko jira. Namni nyaata gabaabaa yeroo gabaabaa keessatti baay'ee nyaate. Isumaa nyaata faayivar yookaan nyaata akkuma uumameen yookaan osoo piroosesii hin taane nyaatan kuni dhukkuba gudunfamuu garaachaa marrummaanii kanaaf baay'ee saaxilamaa kan jedhutu jira. Wanti kun hammamii uummata keenyas mee akkamiin hubachiisuu qabna? Kun nyaata wajjin wal qabatee ispeesifikaalii volvulus kan jennu maramuu marrummaanii jechuudha. Marrummaan ofuma isaarra maramuu closed loop obstruction kan jennu jira. Closed loop jechuun maal jechuudha? Kara gadiis kara oliis cufameera jechuudha. Gidduutti kan jiru qabamee jira jechuudha. Yeroo ofirra maramu maal ta'a marrummaanni akka gudunfamuu ta'a. Yeroo gudunfamu paartiin gudunfamee akkasuni closed loop kan jennu sana jechuudha. Volvulus especially kan marrummaan furdaa yookiin qaama marrummaan furdaa keessaa sigmoid kan jennu jira. Sigmoid volvulus kan jennu baay'inaan dhibee gudunfa marrummaaniitiif biyya keenya keessatti baay'inaan kan ka'umsa ta'u isadha yeroo baay'ee. Inni kun nyaataa wajjin wal qabatee qorannoon tokko tokko kan agarsiisantu jira. Especially yeroo soomanaa keessa soomana yeroo dheeraadhaaf erga soomamanii booda sa'aatii dheeraadhaaf erga soomamanii booda nyaata baay'ee ta'e balkii fuud kan jennu jechuudha. Yeroo tokkotti nyaachuun marrummaan kun akka inni ofirra maramuuf ka'umsa ta'a jedhamee qorannoon kan agarsiisu jira. High fiber diet yookiin sagaraa baay'ee uumuu nyaata danda'u nyaata soorannu yeroo baay'ee sigmoid belt kan jennu jira. Addunyaa kanarra kaartaarra Itoophiyaan achi keessaa tokkodha. Especially northern part of Itoophiyaa dabalatee haga sentrii kanallee involve godhee sigmoid belt kan jennu jira. Ka'umsa sagaraa akka marrummaan maramu kan godhu keessaa tokko nyaata balkii jechuun baay'ina kan qabu nyaata al tokkotti yeroo gabaabaa gidduutti nyaachuun yeroo soomanaa dheeraa booda nyaachuun ka'umsa kanaaf kan nama saaxilu. Yeroo baay'ee dhibee kana kan agarru soomana ji'a tokko soomamu booda yeroo namni soomana hiiku yeroo sanatti baay'inaan hin argama dhibeen kun. Qorannoo adda addaallee kan biyyoota alaas kan agarsiisan kanumadha. Akka ka'umsa tokkotti kan in fact
sababoonni adda addaan jiru. Anaatomikaalii jechuun qaamuma marrummaan kana wajjin wal qabatee akka marrummaan kun maramuuf ka'umsa kan ta'anii hin jiraatu. Garuu dabalataan nyaanni balkii ta'e al tokkotti fudhachuun ka'umsa kabiraati jedhameeti qorannoon agarsiisu. Mallattoowwan asiin dura afran baay'ee murteessoo ta'an ibsitan jira. Isa kana irratti mar'umaan guduunfameeti yoo jedhamu baay'ee sodaata namni. Mar'umaan guduunfamee mallattoo kan agarsiisee ka guduunfame mallattoo kan agarsiiseeti moo osoo mallattoo kan agarsiisne dursee mallattoowwan agarsiisuu jira akka of eeggannoo taasisaniif. Amma sababiin maalidha? Mar'umaan guduunfameetiin gara hospitaala qabatanii deeman yoo jedhan namni sun akka hin deebi'een fayyinetti yookaan akka miidhame baay'ee irra gaheetti erga siin booda kan hawaasni beekuu kan dhaqqabuun erga gaangiriin ta'ee erga wanti martuu dhumateen booda albuunni keessaa waan biraa ta'een booda erga dadhabeen booda eeguu dhufaniitu jira. Mar'umaan guduunfamillee yoo jedhan baay'ee sodaatutti dhuuma. Sanaan dura garuu mallattoo wantoota kanneen agarsiisu yoo jiraate uummanni irraa eegamuu danda'e. Mallattoo addaa kan kanarraa addaa baay'inaan hin qabaatan. Al tokkotti deebina hayye. Tole. Heloon. Akkam jirtu? Fayyaa jirtuu? Nagaa keessanii? Fayyaadha. Waa'ee garaa dhukkubbii irraa wal qabatee dhukkubbii garaatiin akkasumas yaala hatattamaa barbaachisu murteessaadha kan ta'e dursanii akka of eeganii du'aatii fi miidhama guddaa yookaan xaxaa biroo irraa akka of eeggatan irratti barsiisuudhaan jirra. Doktor Toleeraa jedhamu. Doktor wajjin haasa'ame doktor. Hello. Doktor. Hello, nagaadha. Nagaa jirtu? Nagaa gartaa. Gaaffii qabdan dhiyeessaati. Qophiin keessan gaarii dhaggeeffachaa jira. Waa ciniinna garaa irratti mari'achaa argu. Eeyyee. Ayyoo kana irratti illee gaaffiin qaba yeroo tokko beektu tureen na ciniinna garaan na dhukkuba jechuudha. Okay. Yeroo na dhukkubu kana namoonni maatiin akka irratti ashaboodhaa fi ciraakkota kana ta'ii alaafata dhinnaan jiru. Okay. Yeroo na ashaboo fi ciraakkota kana alaafata dhimmuun na dhiisaa ituma jedhu ammas immoo turee natti ka'aa yeroo natti ka'e itum jedhu ciraakkota ashaboo kana na dhibuu yemmuu na dhukkubuu jalqabee ciraakkonnii fi ashaboon kun dhiibbaa biraa fiduu danda'a waan aadaatiin uummanni keenyatti nu gargaaru kun dhiibbaa ta'uu danda'a jechuun barbaadan. Ayyee galatoomi. Gaaffii biraan qabda? Gaaffiin biraa yeroo tokko immoo naqini nana bobbu hoskaa garmalee natti hammaadha yeroo tokko kun fuulduratti dhiibbaa akka malee natti fiduu danda'a waan jedhamu gaafachuu barbaadanii nu jiraadha. Tole jiraadhu nu galatoomi ulfaan. Ayyee gaaffii isaa kana deebifnee deemnu. Maalidha beekte amma yaaliin aadaa tokko sukkuumuu kan sukkuubsan jiru dhiibbaa kan jedhan sana jechuudha. Wantoota adda addaa akkuma jedhe kana ashaboo buna waliin makii nyaadhu cilaaddamii maal akka jedhamu jira walitti makanii kan kennisan baay'een hin jiraatu. Maal amma gudunfa marrumaanii ta'uu dhiisuu danda'a dhibeen ni qabu. Dhibeen ni qabu dhibee raammoo adda addaallee ta'uu danda'an beekamu. Amma ciniinnaan garaa akkuma sila jalqaba kaasne dhibee hatattamaa ta'uu danda'a. Dhibee yeroo kennus ta'uu danda'a. Ciniinnaa garaa kan fidanii infekshinii irraa kaasee haga kaanseriitti waan salphaa irraa kaasee haga waan cimaatti waan baay'ee hedduu jira. San keessa infekshinii jennu maaltu jira? TB'n achi keessa jiraata. Bakteeriyaan infekshinii achi keessa jiraata. Waan nyaan waan dhugnurra marrummaan keenya attaak ta'uu danda'a. Bakteeriyaa horachuu danda'a. Sun ciniinnaa garaa hin dhiisne deebi'ee dhufu qabaachuun mala. Parasaayitii keessumaallee biyyoota keenya keessatti biyyoota guddateen keessa guddarra jiran keessatti illee baay'inaan kan argaman dhibeen bakteeriyaa parasaayitii baay'inaan jiraatu. Isaan sana yeroo baay'ee dhukkubbii irra ture yoo qabaatan namoonni wantoota akkasii kana adda baasuu jalqabu. Dhaqanii mana daawaa dhaqanii sagaraa isaanii marmarsuu qabu, ilaalchisuu qabu, achirra dhibee jiru ilaalanii dawaa fudhachuu qabu. Yoo dhukkubbiin kun irra ta'aa dhufe immoo al tokko altiraasaawundii garaa of ilaalchisuu qabu, deemanii garaa isaanii of marmarsuu qabu. Sukkuummachuun cal jedhanii qoricha adda addaa kan aadaa kan ofitti fudhachuun yeroo muraasaaf faayidaa qabaachuu waan qabu fakkaachuu danda'a. Garuu long standing akka dhibeen sun dhokatee turuuf ka'umsa ta'uu danda'a. Yeroo dhibeen sun sadarkaa hammaataa irra ga'e yeroo marrummaan cufuu jalqabu yeroo yoo kaanseri adda ta'e illee yeroo inni faffaca'uu jalqabu gara tiruutti gara sombaatti faffaca'uu jalqabu yeroo sana kan ofirratti argamu waan ta'eef hatattamaa mana deemu qabu. Kanaafuu nuti gochi isin gootan aadaa suni miidhaa qabaa faayidaan qabu jechuu sun taane wanti godhamu sun qorannoo irratti taasifamee qorannoo isa irraa bu'aan dhufuu qabaadha. Maamila keenyatu jira. Heloo. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu?
Nagaa fayyaa akkamati Jamaal Argo. Fayyaadha walaa barru eenyu siin jedhu Jamaal Argo jettee atis maqaa keenatti mika. Ayyee barataa Saalii Hassaniin jedhama. Saalii Hassan eessirraa? Harargee dhiyaa aanaa cirurraa inni isin dawwala. Tole warra Harargee mee gaafii qabdu itti kaasii waliin mareedha doktora wajjin. Ayyee hello doctor. Hello Saalii akkam? Nagaa fayyaa. Nagaa gaafii qabdu dhiyeessiti? Ayyee gaafiin qabu jalqaba irratti torbee wantoota hawaasa keenya keessa jiran rakkoolee garaagaraa hafnee nu dhimma furmaata argatu irratti nu haawwatanii baay'ee galatoomaa isin jalqaba irratti. Gaafiin biyya waa'ee fayyittii kanaan wal qabatee yeroo baay'ee ammaan hawaasni keenya maal fide yeroo fakkeenyaaf ammaan tana nyaata fa'aa nyaattee qoonqoo fa'aa nyaattee garaa guuttattee saniin booda achi deemtee yoo kan qaama dhiqatu taate yeroo sanitti tirfaanjittiin si qabuu danda'a kan jedhudha. Yeroo baay'ee kan chafaa bakka nama sodaachisaa kan turanii haala kanaa illee nu gochisaa turanii. Inni kun karaa iji doktoraatiin akkamiin ilaalamaa dhugaadha moo inni kun saniituma jaanii kan jedhu gaafiin kiyya guddaan kanaan gaafachuu barbaade. Gaafiin kiyya inni lammaffaa immoo tirfaanjittiin kun sababa marmaan keenya miidhameen sababoota garaagaraatiin wantoota garaagaraa fakkeenya amman tana nyaata silaa nurra qaamni keenya bulleessuu hin dandeenye kanneen nama fakkeenyaaf nyaata jijjiroo nyaata cooma qaban fa'aa kanneen akkanaa kanaan namatti dhufuu danda'ii kan jedhu gaafiin kiyya lamaan kana nyaata jajjabaa jechuu barbaadeeti. Tole galatoom ilfaadhu Saalii jiraadhu sin jaalanna. Hayyee kanaaf gaafii kanneen deebifnee dabarra itti fufaa. እና ciniinnaan garaa kan jalqabaa sana xumurratti irra ciniinnaan garaa hundi gurunfa marrummaan miti jechuudha. Dhibee hedduu jira waan ta'eef sana mana yaalaa deemanii of ilaalchisuun baay'ee murteessaadha. Dhibee tirfanjetii yookiin appendicitis wajjin gaaffiin kee kun yoo ilaallu maal seete namni tokko nyaata nyaatee reest gochuu qaba. Maaliif marrummaan kun sochiirra jira yeroo sanarra nyaata erga nyaatee booda nyaata nyaate kana yoo xiqqaate daqiiqaa 20-30 namni hin dadhabaa reest gochuu qaba olii gad deemuu aktiviitii adda addaa gochuun aga kanatti waan rikoomend yookiin eeyyamamu miti yeroo muraasaaf gattaa'ee marrummaan isaa socho'aa jiru kanaaf yeroo kennuun barbaachisaadha jechuudha. Appendicitis yookiin tirfanjetii fidaaf utuu hin taane sochii marrummaan socho'aa jiru kanaaf boqonnaa kennuun akkasumas beektee ilaalu yeroo namni nyaata nyaatu erga nyaata nyaatee booda namni sammuun namallee hin dadhaba reesti barbaada boqonnaa barbaada maaliif dhiigi jiru hundi baay'inaan gara marrummaanii deema waan ta'eef sammuun yeroo sanatti boqonnaa barbaaddi. Boqonnaa fudhachuun reesti gochuun yoo xiqqaate daqiiqaa 30 akkas baay'ee barbaachisaadha. Garuu nyaata wajjin wal qabatee nyaata nyaatee naqachuu irratti tirfanjetiin amma jalqaballee kaasnee turre kana namoonni baay'een akkasitti taasisuu ka jedhu nyaata nyaatee naqachuun tirfanjetii nama saaxilaa ka jedhan jiru. Gosa nyaataa irraa nyaata adda addaa nyaachuu gosa nyaata adda addaa irratti ol qabatanii nyaata akkasii nyaata jajjabaa nyaachuun tirfanjetii nama saaxilaa ka jedhan jiru. Tarii akkuma sila haasaa turre wantoonni nyaata faalamaa ta'an parasaayitii fiduu danda'an yoo jiraatanii wantoonni akkasii kun parasaayitii mucarraachi keessa galuu qabaachuu ni mala. Kan biraan immoo sagaraa guguddaa nyaata fiduu danda'a yoo jiraatanii sagaraan gugudduun kun salphaatti achi keessa seenuu dandeessi gara qaawwa sanaa keessa. Kanaa achi wantoonni qorannoon adda ba'ee gosa nyaataa kanaa tirfanjetii fida waan jedhu qorannoon agarsiisu hin jiru. Nyaata nyaattee naqachuu boodas tirfanjetiin dhufa jedhu qorannoodhaan wanti adda ba'ee hin jiru. Tarii gara fuulduraatti qorannoowwan adda addaa kana mirkaneessaa deemuu danda'u hin beeknu haga ammaatti garuu wanti sana wajjin wal qabatee tirfanjetii fida kan jedhu hin jiru jechuudha. Kanaafuu fuulduratti hin beeknu yoo guddinni keenyas itti fufiinsa qabaatee nutis beekumsi keenyas dabalaa deeme hawaasa kanneen keessa deddeemneetiin akkaataa jiruu isaaniitiin wanti kun tirfanjetiidhaan wal qabata yookaan appendicitisdhaan wal qabata moo hin qabatu kan jedhu irratti qoranna keessattuu namoonni kana jedhee maalidha gogiinsa sagaraa kana fidan achi keessa carraan seenuu hin jira waa jedhame keessattuu warri jimaa qaban yeroo baay'ee gogiinsa garaatiif ni saaxilamu yeroo sana immoo wanta akkanaa kun carraan baay'inaan mul'achuu jiraachuu danda'a kuni garuu qorannoodhaan kana jedhamee wanti murtaa'ee hin jiru wanti addatti qorannoo nu barbaachisu amma keessattuu gara Itoophiyaa keessatti namni jimaa qabu baay'ee waan ta'eef ammatti wanti kun wal qabata waliin qabatu kan jedhus qorannoodhaan irra gahamu nutis assaayimentii qabna asumaan assaayimentii fudhannee itti deemnaa jechuudha maaf carraan ammaan booda qorannoo biyyoota alaa qofa irraa osoo hin taane qorannoo biyya keenya keessattis gochaatiin uummata keenya kana bal'isaa guddinaan agarsiisaa deemuun murteessaa waan ta'eef asiin dura waa kaafnee dhiifnee keessattuu mar'imaanii
gudunfamuu kana wal qabateetiin waa'ee nyaataa wal qabateetiin akkasumas haala hawaasni keenya nyaata yeroo soomeen booda sooma sanarraa qabeetiin inumaayyuu namni soome tokko dhangala'uudhaan kan jalqabu qabu kan jedhu garuu haa ta'u garuu namoonni hedduun akkuma jiruun yeroo sanatti fudhachuun jira wanti akkanaa kun dhalachuun jira. Dursanii dhufuudhaaf mallattooni dursa beekuu danda'an osoo jiraate hawaasni waan kanarraa osoo xaxaan ittiin dhufne dafanii beekanii kan jedhu irratti dhaabne. Dursanii dhufuudhaaf ispeeshaalii gudunfa marrummaan ijoo wal qabatee marrummaan furdaaf marrummaan qallaan mallattoo dursee dhufuuf adda addaa qabaata. Mallattoon gudunfa marrummaanii ka'umsa irratti hundaa'ee adda addummaan qaba. Akkasumas immoo bakka marrummaatti gudunfame qallaa furdaatti adda addummaan qaba. Marrummaan qallaan yoo gudunfame mallattoon jalqaba dhufu dhukkubbii garaatiif haqqisa. Haqqee walirraa hin cinne yeroo baay'ee guyyaatti 2, 3, 4 haqqisuu danda'u. Haqqeen kun maal inni garuu jalqaba irratti nyaataa fi hadhooftuu wal makaadha kan isaan haqqisan. Hadhooftuun maaliif sararri masmarri marrummaan cufamee waan jiruuf hadhooftuun marrummaan qallaa keessaa gara furdaatti darbuu hin dandeenye ol deebiti. Ol deebitee haqqee wajjin baati jechuudha. Sun haqqee hadhooftuu qabu fi ciniinnaa garaati jalqaba irratti kan isaan argatan. Namni tokko haga garaan bahuu kuttee eeguu hin qabu. Haga isa garaan bahuu dhiisutti eeguu hin qabu. Ciniinnaa hamaa ta'e naannoo urarraa jalqabee san booda akka garaa guutuu wal ga'ee haqqee hojii wal maku yoo jiraate atattamaan namni kun gudunfa marrummaa qabaachuu mala waan ta'eef mana yaalaa deemuu qaba. Keessumaa namoonni operaasyoonii kanaan dura ta'anii jiran baqaqsanii yaaluu kanaan dura qabaatan baqaqsanii yaaluu gosa adda addaaf ta'uu danda'a. Marrummaa irra ta'uu danda'a, tiruu irra ta'uu danda'a, kalee irra ta'uu danda'a. Marrummaa irra ta'uu danda'a, tiruu irra kalee irra ta'uu danda'a. Naannoo qaama hormaataa irra ta'uu danda'a. Shamarranii fi gudunfa namoonni dhibee akkasii opereeshinii akkasii kanaan dura qabaatanii salphaatti saaxilamuu danda'u waan ta'eef gudunfa marrummaatiif atattamaan yoo ciniinnaa garaatii fi haqqee qabaatan dhufuu qabu jechuudha. Marrummaan furdaattis mallattoon jiru maal inni sagaraan bahuu dadhabuu yookiin bobbaa baasuu dadhabuu fi ciniinnaa garaati jalqaba ka dhufu. San booda bookusaa dhufaa haqqeen dhumarratti ka dhufu jechuudha. Kanaaf mee gara walitti qabutti deemna gaafa ta'utti keenyas gaafii hedduu qabaachuu dandeessu biizii ta'uu irraa meebii seenuu dhiisuu danda'a. Walumaa galatti namoonni mar'amaan gudunfamuu qabaniif appendisaayitii qaban hatattamaan wal'aansa isaanii argachuu qabanidha kaayoon keenya guddaan. Wal'aansa argachuudhaaf immoo dursa mallattoo kanneen ofirratti yoo beekan dafanii dhufuu qabani. Amma sodaan keenya maali? Dinagdeedhaanis beekumsaanis wal qabataadha. Waan xaxaa hedduu qabna, bardini hedduu qabna. Keessattuu wanti gara sukkuumatti deemanii garaan erga sukkuumameen booda gaangiriin erga godhateen booda yeroo sanatti fooyya'insa fida keessattuu gudunfan garaa rakkoo adda addaa eeguu dhumatti mul'ata. Kana hambisuudhaaf yeroo ammaa kana teekinooloojiin salphatti gudunfama garaa kan addaan baasan akkasumas appendisaayitii kan addaan baasan tooftaan hin jiru wal'aansa keessa. Jira. Marrummaan tirfan jetirraa yoo qabnu yookiin altiraasawundii yoo qabnu dhibee appendisaayitii yoo qabnu imeejingii adda addaan jiru. Imeejingii kana keessaa tokko maal inni altiraasawundiidha. Altiraasawundiin appendisaayitii kana arguu danda'a. Infaakt sensitivitii ispeesifiika jennu yookiin dandeettii adda baasuu isaati. Kan biraa warra akka CT scaanii yookiin MRI kan jennu wajjin wal bira qabne yoo ilaallu gadi bu'aa ta'ullee jalqaba irratti kan namoonni salphaatti argachuu danda'ani namoonni qarshii illee afford gochuu kan danda'an kan qarshiidhaan baasanii hojjechuu kan danda'ani fi accessible kan ta'e yookiin argamuu kan danda'u yeroo baay'ee altiraasawundiidha. Kunis bakkoota hedduutti argamuu danda'a. Haga periferii baadiyyaatti illee hospitaalota baadiyyaa keessatti illee argamuu danda'a jechuudha. Sana darbee biyyoota guddatan yeroo baay'ee kan isaan fayyadamani even CT scan illee fayyadamu. CT scanidhaan illee dandeettii itti adda baasu keenya sensitivity isaa illee ol kaa'aadha. Yoo affordability isaa jiraate sun adda baasuu danda'ama. Al tokko tokko CT scan biras darbee altiraasawundiis yoo arguu dadhabe MRI yeroo itti ajajamu hin jiraata jechuudha. MRI isa akkuma kana chaansii ittiin appendisaayitii kana arguu ol kaasa. Garuu yeroo baay'ee nuti mallattoodhaan qofayyuu bira ga'uun hin danda'ama yeroo baay'ee appendisaayitii iskoorii mataa isaa illee hin qabaata mallattoo adda addaa hin qabaata nuti waan ilaallu hin jira. San ol bira qabne namni kun persentii 90 ol appendisaayitii qaba jennee yeroo itti murteessu hin jira. Yoo barbaachisaa ta'e altiraasawundii kan yeroo baay'ee fayyadamnu daa'immanii fi dubartoota umurii da'umsaa keessa jiran irrattidha yeroo baay'ee. Fi dhibeen kun appendisaayitii ta'uu dhiisuu danda'a laata kan jedhu yoo shakkiin jiraate altiraasawundii ajajnaa jechuudha. Kanaa achi hiireen dezeer caal jennee altiraasawundii ajajnee
namoota hundumaatiif appendicitis adda baasuudhaaf dirqama miti jechuudha. Mallattoon isaa qoftiyyuu mallattoodhaa fi mallattoon ilaallee argatu tokko tokko gara sanatti dhibbaa altiraas kun appendicitis kan jechisu hin jiraatu. Gudunfaa marrumaa wajjin wal qabatee gudunfaa marrumaanii kan yeroo laan hatattamaa ta'uu danda'a. Yeroo laan hatattamaa jechuun maal jechuudha? Complete obstruction kan jennuun jira. Jechama tokko jira beektee never let sun set and rise on complete obstruction jedha. Gudunfaa marrumaanii irratti akka aduun baatee lixxu hin godhin. Maal jechuudha kuni aduun baatee lixxu sa'aatii dheeressaa deemtu kuni jireenya nama kanaatiif murteessaadha jechuudha. Namni kunis gaafa mana yaalaa dhufuuf murteessu ofii isaatti aduu baasee lixxisuu hin qabu jechuudha. Irli jalqabuma akka dhukkubbiin itti dhaga'ameef haqqee wajjin wal qabatee haqqee dhooftuu qabu kana sagaraan boo yeroo rakkisu kana yoo fudhatte argee hatattamaan dhufuu qaba. Yoo hatattamaan dhufne maal ta'a? Marrummaan kun du'aa dhufa. Yeroo du'aa dhufu maal ta'a hin noo'a. Yeroo du'aa dhufu salphaatti akka lubbuun sana darbu godha jechuudha. Garuu jalqabattee dhufe marrummaan utuu hin du'in salphaatti adda baasuun salphaatti yaala barbaachisaa ta'e kennuun hin danda'ama. Garuu yoo dhufan gudunfaa marrummaanii adda baasuuf imeejingii yookiin wantoonni fayyadamnu tokko tokko hin jiraatu. Fakkeenyaaf akka raajii X-ray kan jennu raajii garaa kaasuudhaan gudunfaa marrummaanii jira moo hin jiru jennee adda baasuu dandeenya. Marrummaan kun dhiita'aa bishaanii fi qilleensa irratti isteeppii uummatee argama. Qilleensi gara gadiifaatti akka hin argamne mallattoon tokko tokko hin jiru raajii irratti kan argamani. Gudunfaa marrummaanii jiraaf hin jiruun raajii irratti adda ba'a jechuudha yeroo baay'ee irli yommuu dhufu. Gudunfaa marrummaanii yoo hin jiru ta'e dhibee biraa ta'uu danda'a kan jedhamu ammas shakkiin jiraata. Fakkeenyaaf dhibee biraan maal fa'i kaanseriin adda ta'u ispeeshaalii namoota umuriin deeman keessatti kaanseriiwwan adda addaa kan marrummaan gudunfan hin jiru. Yeroo sanatti immoo namni kun garuu sagaraa baasaa jira yookiin immoo qilleensa baasaa jira yoo ta'e ciniinnaan isaa hagas hammaata miti yoo ta'e rakkoo sagaraa wajjin wal qabatu kan ture qabaatee yoo jiraate kolonoskooppii fa'aa kan jennu hin jira. Sanaan kara gadii kara teessumaatiin meeshaan hin gala san booda hin ilaalama. Marrummaan guutummaan jiru marrummaan furdaan hin ilaalama jechuudha. Marrummaan qal'aan illee akkasuma indooskooppii kan jedhamuun kara gaarraatiin asii gadi ilaalamuu danda'a. Dhiitii yoo jiraate yookiin rakkoo addaa tokko yoo jiraate naamunaan hin fudhatama qorannoo hin geggeeffama san booda yaalii barbaachisaa ta'e akkuma sanaan godhamaa deemaa jechuudha. Al tokko tokkos altiraasaawundiin hin gargaara. Obstruction keessatti yookiin gudunfaa marrummaa keessatti yabbina marrummaa kan agarsiisa. Isa gara masmara cufamaa jiraachuu isaa mallattoon agarsiisan altiraasaawundii irratti illee reesentili qorannoowwan agarsiisan tokko tokko bakka akka inni gargaaru kan agarsiisan jiru altiraasaawundii. Kun immoo carroomuudha jechuudha. Teknooloojiin akkana badhateetiin hangana guddateetiin asiin dura inumaayyuu seenaa sarjarii keessatti namni tokko mallattoo akkanaa yoo qabaatan akkuma asiin jedhame hanga aduun baatee itti dhiitutti gudunfamuu marrummaaniitiif iddoon kennini namicha kana dhabuu dandeessaa kan jedhu irraa kan ka'e baqaqsanii ergasiin booda keessa ilaalanii yoo gudunfama qabaate yookaan addaan baasanii dhiisanii dura akkas ture amma teknooloojiidhaan hammanatti deemuun keenya kuni carroomuudha. Kanaaf carraa kanatti fayyadamuun immoo gamnoomuudha. Yoo gamnoomuu baanne immoo manatti garaa susukkumsifnee nama waa tokko hin beekneen waa qorannoon taasifnee susukkummii garaatiin dhukkubbii yeroo sana fayyisuu dandeessanii booda isaa garuu lubbuu nama sanaa tursiisuu irratti rakkoo fiduu danda'a. Kanaaf gorsi kun isiniif ta'uu qabaa kan jedhu mee dhuma irratti wal'aansi gudunfamuu marrummaanii kanaatiif akkasumas appendisayitiidhaaf yaala dursaa kennamuu danda'u kan jedhamu yaala dursaa kennamuu qaba. Namoonni akkanaa kun waan kanarraa fakkeenyaaf namni gudunfaa garaa qabaate bishaan irraa soomuu qaba waa itti kennina marrummaanti gudunfameera gadi seenu maal kan jedhamutu jiraachuu danda'a. Kanaaf maal irraa of eeguu danda'anii erga dhufanii immoo maaltu godhamuufii danda'a. First aid yookaan resuscitation gochuudhaaf nama sana lubbuu isaa tursuudhaaf hanga wantoonni barbaachisoo ta'an taasifamuuf maaltu godhamuufii qaba. Appendicitis wajjin qabatee appendicitisiin yeroo kennuu danda'a. Yeroo xiqqoo yeroo muraasaaf akka guyyaa tokko kennuu danda'a. Akka dhukkubbiin gudunfaa marrummaanii sana hammaataa ta'uu dhiisuu danda'a dhukkubbiin isaallee. Garuu maal inni high index of suspicion baay'ee shakkuun barbaachisaadha. Dhibeen kun appendicitis ta'amu gudunfaa marrummaanii ta'uu danda'a jedhame. Yoo baay'ee suspect godhan maal gochuu qabanii yaala jalqabaa kan kennuuf danda'u eenyudha ogeessa fayyaa naannoo isaanii jiru. Fakkeenyaaf namni kun kiiloomeetira hedduu deemuu danda'a. Namni kun ogeessi fayyaa kun ilaalee dhibeen kun dhibee hatattamaati baqaqsanii yaaluu barbaachisa jedhee yoo murteesse yoo ilaalee akkana jedhee shakkee nama kana gulukoosii irra godhee haala mijeessee fi nyaata akka inni nyaanneef gulukoosii kanaaf akka hatattamaa akka gara mana yaalaa yaala ga'aa argachuu danda'u akka deemutti haala mijeessee ergu qaba jechuudha. Kanaachi namni keessumaa gudunfaa marrummaanii wajjin qabate hin fudhata hin haqqisa. Maaliif kuni already
cufamee jira karaan. Karaa inni nuti duraan ture iyyuu darbuu hin dandeenye. Inni gadi fudhatamus haqqi matti dabala. Himoo isaa deemu maal godhaa? Humna dadhabaa. Elektiroolaayitoo adda addaa kana of keessaa dhabaa deema. Humna dhabaa deema. Gara shookii jennutti yookiin dhiibbaa dhiigaa isaa gadi bu'uu humna dhabuu gara du'uutti isa geessaa deema jechuudha. Kanaaf iyyuu gulukoosii irra gochuun yaala jalqabaa kennuufiin mana yaalaa naannoo isaatti jirurraa baay'ee barbaachisaa jechuudha. Ispeeshaalii ogeessi yaalaa naannoo isaanii jiru namoota achi jiranitti barumsa kennuu qaba jechuudha. Hatattamaan dhufuu qabu. Dhibee akkas akkasii yoo jiraatan hatattamaan dhufuu qabdu. Adda ba'uu qaba jedhee hatattamaan gulukoosii irra godhee rifeeri bakka barbaachisaa ta'etti gochuu qaba jechuudha. Dhumarratti gorsi yoo jiraate gorsa sanaan xumurraa sagantichi. Gorsa keessumaa kan qabu maalni yeroo baay'ee yeroo yaallu waan agarru maalni namoonni keessumaa piriifeeraa dhufanii guyyaa 3, 4, 5 turanii dhufu. Yeroo dhufanii isteejii dhumaarra ga'anii kan dhufan yeroo baay'ee. Maalni kuni teekinooloojii kamiyyuu yoo deeggaramanii hojjetame iyyuu outcome bareedaan qabaatan. Kanaafiyyuu gorsaan qabu maalni dhibee kana fakkaatu tirfanjeetii haa ta'u appendicitis yookiin gudunfa marrummaanii kan fakkaatu yoo qabaatan hatattamaan gara mana yaalaa dhufanii of qorachiisuu, of ilaalchisuu, qorannoo ga'aa ta'e argatanii, yaala ga'aa ta'e argatanii lubbuu isaanii of baraaruu qabu kan jedhu yaada kodhumaati gorsa kooti jechuudha. Maqaa dhaggeeffattoota akkasumas daawwattoota OBN'tiin anas dabalatee hojjettootaatiin baay'ee isaan galateeffadha. Dr. Toleeraa haaluma kanaan yeroo isaanii nuu kennanii akkuma uummata keenya gorsuu fi akkasumas wal'aansa kennu iddoo kanatti argaman haa isaanis baratu jennaani galatooma ulfaadha. Galatooma asillee ulfaadha. Hayyee egaa hordoftoota keenya qophiin keenya har'aa asumarratti goolabuuf deemna. Kaayoon keenya fayyuma buleessummaa keessaniif dhimmamuudha. Fayyaa yoo taatan fayyummaan keessan yoo eegame waa hunda qabaattanii jechuudha. Kanaaf fayyummaa keessan eeguun dirqama. Namni fayyummaa eeggatu waa hundaan ni milkaa'a. Namni fayyummaa isaan eeggan ni qisaasama. Yeroo irraa hin qisaasamu, maallaqa irraa hin qisaasamu, fayyummaa isaa irraa hin qisaasamu. Jiruudhaan lubbuu dhabuu danda'a. Kanaaf fayyummaa keessan irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Kanaaf qophiin keenya har'aa gamnaan dursee of eeguudha. Yaalee argachuudhaaf dhukkubsachuu osoo hin taane dursanii yaalaaf osoo hin taane dursanii dhukkubarraa of eeguun gamnummaadha. Qophiin keenya kana ta'a. Qophiin biroo itti fufa. Anaan wajjin asumatti nagaatti isin dhaamadha. Hordoftoota keenya hundaanuu galatoomaa jedha. Horaa bulaa.